Abraham me jai, me juel, me juken. Bari naga, bari naga, bara bari naga, ala ori naga, ora fori naga, eri naga, eji naga, ala dalchi naga, ala kormi naga, ala ori naga, gor naga ya kawaki naga nugu, bullan naga, olle bullan naga, wahke robe ala. Duran dursi akam jirtan dawato te khenya an makan kia mam tabdu kadirin jama wajira misoma kabenya belidafi kurtumi ana fadis godina harge ba iddon ammajruhun arada naga murkulle ganda alasat kanjamu wanni dufne mis mutanno obbo jibril kanjamu qonnambula gabbisa belidar tibekame khalarra mutanno dabar sufi khallatuman gara obbo qonnambula ali jibril abdullah meti khallatuman isin dabar sina obbo jibril akam bultan naga ayu mame bhaiya naga aman saaj aman arre simrub ne gai malaysia badal arre waye belida dime hala magbahid rakhasi waye belida nas gabchiru nenu ifsime hala gabisaloni ogujettu akada tigabisan bante mo tigabisan hala shanyi saadi akami filate mali vitihade dura ne akami gabisu egaltime akata gabisaloni kana ogga jennu ga gabisni loni hun loon gabbisan kun gosa qaba dura jallaabuma keessattuu gosa loon namaaf qabu kan namaaf gargaaru gosa san laallee bilna jechuu akkasitti karaa nyaata isaatiin bultii isaa haa ta'u bakka ciisaa bultii isaa haa ta'u nyaata gosa agartee looniif kennamus nyaata adda adda boqqolloo qacalee haa ta'u citaalee adda addaatiif waan atara warneen akka hulbataallee gari itti goone ciisa isaatiis bakka bulus wal qixxeessineef madabeedhaas gooneef haala sani gabbifna jechuudha. Yookaan xiqqaate ji'a sadii ol kutuun qabu jechuudha. Ji'a sadii ol yoo kute wanni attiin gabbisa jechuun sun furuskaalee yookaan xiqqaate immoo furuskaa luqaa 4-5 ni fixa jechuudha ji'a hanga kana keessatti. Bishaanis ni obaafna furuskaa saniif bishaan qixa qaba jechuu ganamu ohayaa fi furuskaa kana furuskaa qadiyyee lamarra hin jiifnuuf jechuu irra dabarsine ni miidha jechuu. Ogeessaan akkamitti deeggarama jirta karaa fayyaa beeyladaatiin haa ta'u karaa warra gabbisa beeyladaatiin haa ta'u ogeessi kamii deeggaraa jira. Ni dhufa ogeessi dhufee gorsa guyyuu nuuf kenna ogeessi araddaa keessa jiru. Dhufeeti gorsa nuuf kenna jechuudha. Karaa mana akimaa geessinee itti facaasuu fi halluu gogaa isaa kana itti facaasuu fi kiniina kanaas akka fudhannu nu gorsee dhahinee funaaf jechuudha. Akkam haalli lafaati isaatii fi bu'aa isaa gisii wal cinaa qabdee ilaaltu akkam? Gaarii lafaatiidhaas ni qaba. Bu'aadhaas qixumatti lafaate takka bu'aa isaatii seelta jechuudha. Asii dura mee? Ji'a kana dura hangam takka gurgurtee bu'aa irraa argatte? Ji'a kana dura tokkoon gurgure. Ji'a kana dura kan hin gurgure sun amma gatiin looniitis waan karaan cufamee jiruuf xiqqoo gabbuutee jirti. Looniis amma karaa silaa deemanii gurguraman hin qaban zamaan kana. Kana malee bu'aa silaa loon bu'aa gaarii qaban. Bu'aa isaatii hojii wal qabate dibichi tokko waaniif gabbiftu. Yoo kan 5,000 yoo bitte gara 9,000 ni gurguratta. Kan 6,700 bitte immoo amma kana kan hin qabee jiru kana 8,400 bite. Niin geessee jallaaba geessinaan 14,000 dide. Haala sanitti bu'aa isaa amma asirraa achitti hirmaammachuu ni dandeessa jechuudha. Yoo xiqqaate bakka isaa baqarshii jaha tirfii isaa bu'aa ni jira jechuudha. Ni qaba jechuudha. Sootiin magaalaan isaanii faan ol ka'ee jiraate. 10,000 ni deema jechuudha. Dachaa'u walqixa ni elta jechuudha. Walakkaasan. Haalli tajaajila isaatiif nyaata isaa amma fakkeenyaaf yoo inni ganama gadiin baasaa aduutti miiguu sa'aa sadi ga'ee qaamni isaa kun xiqqoo oowwe osoon bishaan hin obaafnee dura.
soogidda waa xiqqisho fi hulbata danfa godhamuu jira sanuma danfa san qicaaf jechuudha qixaa litira tokko hin qicaafi soogidda san keessatti qooshaa biddeen irraa godhamu kanaas mastii lamaniin qicaafi waanuma san keessatti kana eega inni arraabee booda bishaan obaaseetiin manatti deebisa jechuudha. Manatti oguun deebisee waan akka boqqolloo jira ta boqqolloo qacalee ta ammoo oka kakkaachuu jirtu kana muree fi dura kaayaa jechuudha. Haala sanitti nyaatoleen oduu keessaa oomishamu keessaa fayyadu wanneen akka ataraa loonii tokko jira sanitti isin fayyadamna saara loonii sana. Dabree immoo citaan looniif dhaabna tokkos ni jira. Sanis ni haamnaafi boqqolloo. Karaa kaaniin ammoo yeroon tun yeroo qonna loojiiti yeroon tun. Loojii qacalee illee kophaa cirreeti. Firiisii saara osoo hin ta'in firiisii san kenninaaf jechuun luuqaa irratti kophaa cirree. Gaariidha haalli mee haati manaa kan ka'e. Haati manaa keetoo deeggarsa waa'ee loon gabbisuu kana keessatti akkamii qooda. Kana keessatti immoo isiinis guyyaan inni amma hin jirre. Waan an godhu san ni gooti jechuu oguun ani mana hin jirre amma akkaan an godhu san gooteeti kennitiif jechuu haati manaatis. Muuxannoo ati nu dabarse kanaaf baay'ee galatoomi garuu mee dhaamsi ati nu hannitu mee. Dararaa san irratti oofsaniituma haala sanitti yookaan namni hundinuu bifaan isin hin jee kanatti itti fayyadame. Namni hundinuu mataa mataatti bu'aa gaarii ni eela jedheetiin itti amana jechuudha. Bari naga.